Artee? Namni waan takkallee hin sodaatin. Waan takkallee hin sodaatin. Kana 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 dhiira dhuga. Dhiira dhuga. Kan gurbaan Ameerikaa suni gaafas waan ajaa'ibaa nu barsiiseeyyuu. Kana kana kan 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 waan ajaa'ibaa gurbaan san gurbaan san waan isaa guddisu. Tokko gaaf durii. Kufuu jirta bee. Nu fitte nu fitte nu fitte. Ollaan nu kolfa. Ollaan nu kolfa. Nu kaasa. Haasi nu kaasa abo. Nu kaasa nu kolfan. Asii nu kaasa. Ollaan si fidaa been. Ollaan si fidaa been. Gurbaa kaayaamu. Gurbaa kaayaamu. Gurbaa kami? Kakanii durii Ameerikaa si fida. Kiyyaan sun bareeda. Hin feeta? Ollaan si fidaa nu yaasa. Ollaan deemu. Ollaan nu yaas. Ma ollaan nu yaas horiyaa ollaa san yaaname. Allah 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 ollaa sanillee hin didde. Rafa xiqqoo rafnee rafnee kaanee deemna. Of waan kana gadhiistee namni sirraa fudhata. Kana midhaatti qabadhu. Nu rafi xiqqoo si. Waan ati gaafadhu. Waan tana beektaa lafa alaati guddoo dhunne. Guddoo dhunne waan lafa alaatitti. Guddoo guddoo dhunne waan waan tana guddoo dhunne. Kamalee jaaladha. Tiraamp Tiraamp illee yeroo dheeraa waliin dhunne yeroo dheeraa yeroo dheeraa. Tiraamp kun kan. Tiraamp ka Ameerikaa amma gad lakkisa. Anama mana mana kee guddaa sana argitee isaa kennuu fedhaayyuu. Haa fudhatu. Isaa kennuu edda? Yaari ani beektaa yaa gussara achi. Aangoo yaa lakkise. Isaa kennuu fedhaayyuu. Anillee jakaara gartee bakka badatti ijaaree cabsuu fedhaan maraqee cabsa. Maal waan jaarsituuf? Bakka badatti ijaaree ijoolleen xiqqoon illee dhattee itti ficcaanti. Ijoolleen xixiqqoo attama nama guddaa ficcaanti. Nama cabsiyyuu. Namaallee hin tumman cabse. Amma hoollatiyoo na hooyyaa. Amma diyyee amma diyyee waaqi roobee bisaan kan lakkise bisaan cinna maddoossi lakkise haguntuuta budheessi muudanii hagaggaaroon ilkaan addeessite ilkaan boora tamboon balleessite tamboon mambata warciise. Kun isa nama hin beeku fakkaata. Ajaa'ib! Ijoolleen eessa ta'u nu beeknu? Ijool! Maanti isan qabate? Wanni harkeessa isan ciisama? Abbo maa feeta baaba? Ajaa'iba tulquutira. Gurbaa! Jaarsa kana hin beektaa? Hin beektaa? Allahu akbar. Bat gurbaa atin kaala malee hin garre naafsi. Ar ar. Baaba. Arreefuun talaani. Gurbaan inni naaftaa akkan jedhe akka inni naaftee ade. Amma kun kam? Kun kam badaa? Beesee feeta baaba. Beesee maali? Beesee feeta. Agaa agaa. Maanta akkan isan balleesse? Beesetti kan. Eenna ka akkan isan sobu kun? Hin banne. Allahu akbar rabbiin feen taan tanam. Farsoon dhugina tanam. Teeyya baddeen. Gurbaa ati kun durii nam salaadii duratu maanta akkasi balleesse? Kun gurbaan kam? Allah re saahiba re. Kan harka isa guddoon garre. Allah saahibi nan balleessa. Allah saahiba hama qabaanna jabaddi. Amma maal feeta baaba? Mageema nukusifu ya nukutiwa tembo machi yetu wa Swahili tanam. Maal feeta baaba? Gurba maan dhabdate? Intati tatte akkas ilaalte diimattee qar diim ar gabbattee kana maan tarkasi qaba? Allahu akbar. Jaarsi nu saamuu fedha. Badaa taneen nu arga. Taneen nu arga ijoolleen badde. Amma maan na dhooffatanam? Wanni daalitti barsiisan maan maan tochaa na dhooffatanam? Dhuunfadhu agarsiisi. Allah. Kalee ramdassa maani jedheen naani akka hirrib daalleen ardeebiyam. Deemtu akka deemi deemi deemi. Ar. Jaarsa kanas yoo. Lak. Maal maal jettu? Lak. Lakko irratti. Ar. Maan jedhu. Akkanumaan na dhibu waan jedhan qarma oomishaa ture. Ammaan tana waan isa tuqeen beeku gwaddanyoolee warra jaalaati jira. Maa dhiira sassaabis hin jedhamu yaa. Maal sin jedha? Nama mishaa ture bee nama gaarii waan amma tuqe bichaan beeku rabbi. Ammaan takka riibdu. Ijoollee tokko waliin deema jaalawaa kee jedha maal maal jedhan beeku waan isaa laaffisan hin beeku. Bisaan chaafuu fa'aa dhugee qabsan. Akkas yaayyuu. Kootu kootu boo seeni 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 boo maal akkana seeni teeffadhu teeffadhu boo aboo mee waan nyaata nu kenna daddafaati mee daddafaa mee waan nyaata nu kenna maal alaalta maal istoora akkana dhooftan aboo nyaata naa kenniti waati. Nyaata hin goone hin dalan. Akkam nyaanni hin dalan. Hin dalan. Maaliif si fuudhe ka nyaata naan dalan akkam si fuudhe nyaanni mana kana keessa guutan akkam nyaata naa si kenne akkam aboo kan nyaata naa kenne daqiiqaa 10 si kenneera hoo daqiiqaa 10 keessa nyaata naa kenne ala si baasee si gataa bee daqiiqaa 10 si kenneera. Halo. Abba hoot mucaan kaya jambiila dha'ee jeese. Yaa jeese intal. Ajjeese? Eenyu akkana yaamtu? Abbo yaa. Maal qaba? Rasaas qaba harka? Maal nu tolche? Eessaa dhufte? Maal haasoo jirti? Nu ajjeese. Maal irraa isin lachuu? Maal irraa? Inni eessaa dhufe? Hayi. Isa eessaa dhufe? Kaisaa maal si galche? Kaisaan isiilee sin galchu. Inni abbaan hin baatu. Hin baatu. Akkam hin baatu? Isin lama wal qabadha. Ana si fuudhee? Hin baatu. Ana si fuudhee maal ati na fuudhee? Fuutee fuudhu baatee hin baatu. Atuu bahi. Abbaa manaa kana illee akkam bayyadu? Hin baatu. Waan irra. Bismillah. Assalamu alaikum. Ijool. Abboon jedhan isini? Abboon isini? Abboon isini. Duba? Mata mata Warri kunniin dhufanii nu dhaanu jiran qarallee isinitti malee ture amma callisee nu dhaanaaran. Nyaata nyaata nu dhaanu tuman. Mata argaa jira. Ibi maa? Ibi waan jira. Yaa naa galte. Sa guyyaa kan machoofte jirti sana sana lamaanini. Lakki nuu miti abbo akkam. Afaan sifaa si beeka. Sifaa si beeka mormati. Naga siin jeesi bira lufee ta'e oduu akkana waa bitadha jettee akkana gad lufaan naga jeesi bira lufee. Sun guyyaa dhangadda. Farsooruu naa abbo. Ani ifate wal beenna. Al ati nan beektu an ammoo si beeka. Ati machoofte akkan. Akka itti sun ati hin beektu. Ati hin beektu siin jedhe. Takka ija keetiin argitee abbo ati nama guddaa. Ati nama guddaa. Na argitee takka ija keetiin. Duraan siin garre ammoo si machoofte of hin beekne. Kulleen daallee kulleen. Uf hin beektan isanii kullachuu isanii gad dhufe. Ati maaf achi dhufte? Na maaf achi dhufe? Karaa tirnaan bahi karaa gaa mutaaroo kee ciifta. Gurbaa ati durii nam dassa. Anam salaati irra maaqanne. Kan waan jedhanii maanti maanti tan keessi maanti tan keessi kaayee eegoftam. Abbo dhageetta. Dhuguu bar dhugeera. Waa tokko dalagaa jetaan ta duraa beekta. Isiisan tun narra hammaatte. Waan godhu wallaaleetiini saabban tana bira dhaqeetiini akkana akkana rakkadheera maal jedhee naani Ameerikaa isin geessa jedhanii na balleessa isaan tu na balleessa. Ijoollee sanaas balleesse. Isaan tu na balleesse. Rakkadhee niitiin tiyyaallee waan cufaa kanan na bareede jetti kana naa kenn jetti rakkadhee uma godhu wallaaleetiin warri kuullee biyyaan adda wal uma godhu wallaalee dhaqeeti hiriyaa kana himadhee naani Ameerikaa si geessinee si jijjiirraa naan jedhan. Isaan tu na balleesse mee maal godhan? Annama islaamaa kan salaatu kaan beektaa mee abbo. Asi beekatama mu jira beekta waa harka si qaban hin beeku. Intalti tun dhuftee baran na boota kan guyyaa dheengadda na boote akkan na tolchitee intaltan cufa harkaan geetta. Tas cufsi irraatti hin beeku. Isiillee naan beektu kan nakkeen nakkeen jechuu malee kan naa kenni kan naa kenni jettu. Karaa tasaanii ittiin himtu atillee taan dhamni dhibi guddaa caqasa. Akki namni wal balleessu akkan. Saahib saahib kakke ilaalla saahib adeemtuun. Atillee ani beeka waan ka durii kee jirta. Abbo saahibni lafa alaatii Ameerikaa dhufe illee nama balleessa. Amaanu kanaayyuu. Hamaanu qadibiin kan lafa alaatii dhufe. Ana mana balleesseera jechuun namni sun. Amma waan jedhan saahib kakke ilaalla jedhan. Yoo nam barachuu feet saahib isa laalidha. Amma nam kan durii nam dasa am saahib isoo jalaalan sii kakke olaalan nam kama kaani kunu lafti gubata. Isanii kun tokkollee karaa keessa hin jirtan. Farsoo waan rabbi guddaan diti quraan keessa keessatti. Sanii galtee wanni sun cufaa waan faayidaa hin qabne. Nitii tateeti wal dhaanaa. Waan namni Mila dalagaan hojii waa rabbi namaa kenna. Yoo isin asirraa arcufamtee agarte rabbii kadhatte yaa rabbi tarbii naa ban yaa rabbii naa ban jettee kadhatte malee waan hamtuu keessa hin seenu. Hamtuu hojjaat hamtuu taate rabbi sii bana. Ban rabbiin guddaan. Hin banu hin banu. Sani galtee dulaan qaalolee quraanki soomaan du'aa naa sochee nam du'aa naa godha yaa rabbi naa kadhadha akka rabbiin hojii naa kennu dalaga naa baasu. Akkanirraatti namni bulee nabii faayideeffatee wal dhagaa akkasii qubatan. Yoo isaan tan keessa hin jiru farsoo hin taatan guyyaan san karaatti deebitee hin jirti. Hin jirtu. Waan hamtuu san taatan. Hin jirtu abbo. Eh? Hin jirtu. Caqasa yaa sanitti saahiba hamaa lakkisa. Farsoo isan taatan kan wanni taat kun sira hojii siin kennitu yoo yoo agasir si yakkitee si ariyatate jala si cabsitu malee waan tasaa siin kennitu. Yaa na balleessu. Intaltatte ilaalan intalteetu waan tasaa gaaf dura qalla tokko si ilaalte gabbattee akkati jirti laal isin sin dhowwar rabbiillee si dhowwaa siin jedhe rabbiin guddaan mitihaan nama irra fuudhu mitihaan nama laal sabarkii qabda sabarkii hin qabdu nas sii kenne hojjaan si fudhadha akkam taataa rabbiin akka nama laal sootaan gadda si galtee iddeebitee iddeebitee waan kan hin dhagahin yoo warra si rakkoo rakkoo qabaatte dulaan salaatii tatte dulaan dhirra karaa rabbiin guddaan sii bana dhageettanii. Ee dhageenya. Ee, abbo. Atillee yoo ati hin qabne hin qabaa hin qabaa hin qabaa jettee irreen hin gamin hin qabu jenni siin jedhee rabba kadhuufinnaan waliin tataa rabba kadhadha rabbi sanii bana akkasuma akkasiini si baa ee rabba kadhatanii rabba harkituu qabatanii rab ee rab ee waaq dhuubaan rabbiin guddaan isanii bana ammoo waan namni akka yaa'e saahiba hamaa yaa'e nitii tattee deebitee ati dhiirsa kee deebitee waliin caqaftanii yoo jaan akkan jedha akkan jettu waan akkan jedha akkan jedha fuun rabbi dur dasaaniti tan qabadha anan mallee eegii har'a yaa isanitti eegii har'a akkana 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 akka taate ani dhagaye an keessi bulcha abbeetillee beeka abbaasiillee beeka an keessi bulcha boolis keessi bulcha dhageette tan malee waan dhibin dhagaye gurbaa eessa galte Ollaa dhibi qubannaan. Olla dhibi qubatta? Eh. Kai, muta warka lama wal kai kai kai. Kai, atillee kai nuas. Abbo galatooma galatooma waan tani baay'ee sana galatooma. Ani dhagayin tan. Wal dhagaa isanii kun lama. Nu san bira yaana ammoo wal dhagaa. Ayyaa san gorsi. Isin geeggessinaa. Dhageette? Eh. Atillee dhageette? Nitii taate darbin. Sababa nama alaas maani maani jettee maa laalladhu. Ayyaa inshallah. Thank you.